rakkinaa fi gidiraan jireenya harkaa balleessee wallaansoo gurguddaa akka dabarsan bara 1997 faarfannaa. Kaasettii isaanii isa duraa hojjetanii turan yeroo kanaan booddees lafa dhaloota isaaniitii gara magaalaa Finfinneetti adeeman yeroo kanattis rakkina gurguddaa akka dabarsaa turan ni dhubbatu waggaa 3 garuu harmi isaanii baay'ee akka dhukkubaa ture akkaataan mana yaalaa itti deemanii dhibee isaanii kana maal akka inni ta'ellee hubachuuf haalan danda'amne keessa sababii jiraniif dhibee harma isaanii kanallee maqaasaa beekunii fi rakkinicha hubachuun rakkoo guddaa akka ta'aa ture ni hubachiisu egaa tajaajila dirree dhaabuun waggaa 12 akka ta'ee fi waldaa keessatti garuu abdii kutannaa tokko malee akka tajaajilaa jiranis karaa miidiyaa adda addaatiin akka haasa'aa turan isinis akkuma mana keessan teessanii dhagahaa turtan ni hubatama egaa yeroo mul'achuu fi barbaadamuu karaa miidiyaa mo'aa haasa'a bal'aa yeroo taasiseef rakkina keessa jiran caalaa harmi isaanii baay'ee akka isaan dhukkubu ni dhugoomsu yeroo kanattis haasa'a faarfattuu Sannaayit Mulaatuu kana namoonni dhaggeeffatan gara waldaa kiristiyaana araara waaqayyoo akka deeman gorsaan maddii dhaabbachaa akka turan dhuga baatii isaanii keessatti ni mirkaneessu egaa faarfattuu Sannaayit Mulaatuu durumayyuu osoon waldaa kiristiyaana araara waaqayyoo deemee nan fayya jedhanii yaadaa sababii turaniif yaada isaaniitiifis tumsa argatanii isarrattis maatii isaanii waliin mari'achuun gara magaalaa Naqamtee dhufan. Gara magaalaa Naqamtees dhufanii gara waldaa kiristiyaanaa araara waaqayyoo yommuu dhufan namni waaqayyoo raajii masarattaayyee dhibee isaaniitiif kadhatanii fi hibboo mana isaaniitiifis deebii kennaniif baay'ee kan nama dhibuu fi nama dinqisiisuu faarfattuu Sannaayit wanti namni waaqayyoo iddoo aarsatti itti dubbatan kana mana isaanii taa'anii itti yaadaa akka turan namni waaqayyoo immoo gaara araara irratti dhukkuba isaaniitiif hiikamsa yommuu kadhatan hafuura isaaniitiifis araara kadhatanii fi iddoo aarsaa waldaa kiristiyaana araara waaqayyoo keessaa akka tajaajilanis hayyama laataniif faarfattuu Sannaayitii fi abbaa warraa isaaniitis dhuga baatii guutuu isaan dhugoomsan kana afaanuma isaanirraa yaa dhageenyu. Sannaayit bagaragaan dhufte. Ameen bagaragaan dhufte. Ani maqaan koo faarfattuu Sannaayit Mulaatuu jedhama. Namoonni baay'een torbee kana miidiyaa mo'aa irratti na ilaalaas na dhaggeeffachaas turtaniittu. Harmatu na dhukkuba. Harma tokkollee mini kan na dhukkuba. Harma lammaasaatu na dhukkuba. Na dhukkube jedhee himachuudhaaf garuu wanti ittiin mana qorichaa dhaqan waan hin jirreefi yeroo na gubutti bishaan diilallaatiin fuudheen ittiin qaqqabadhaa. Fooxaadhaan nan qabaa. Mana kadhannaan deddeemaa. Na dhukkuba jedhee himachuu hin danda'u. Garuu immoo guyyaa tokko keessaa guyyaa tokko dhukkubi koo yoo natti cimellee nan du'a jedhee immoo waanan hin yaadneef abdii guddaa waaqayyoorra waanan qabuufi harmi koo kun baay'ee na dhukkuba. Yeroo na dhukkubutti isatu yaadda'a. Maaltu ta'a hidheetu yaadda'a inni dhiphataa garuu waaqayyoon immoo hin kadhanna. Sababni isaa harmi koo dhukkubi isaa kana jedhee maqaatti kennuu hin danda'u. Sababni isaa sababiin maqaatti hin laannee fi hakiimiin dhukkubi isaa kana naan jedhee natti himuu fi mana qorichaa waan ittiin naquu hin qabu jechuudha. Anis dhukkubi koo kana jedhee himachuu fi dhukkuba koo walii isaan barree jechuudha. Amma guyyaa har'aatti illee harmi koo kun calluma dheena dhukkuba nan fayyatu hin taane waan inni ittiin mana qorichaa dhaqe maqaa isaa baru waan hin wallaalee fi waan hin birrii hin qabnee fi waan inni ittiin mana qorichaa dhaqe yaalamuu hin dandeenyee fi birriidha hin qabnee fi jechuudha. Amma irraatti illee harmi koo kun fayyaadha jedhee haasawuun xinnoo ishee natti ulfaata. Achi keessatti akka harmi koo na dhukkubu dubbadheetan ture. Erga miidiyaa mo'aa irratti gadhiifameen booda dokteeronni namoonni sadan arfan tokko akkan tola yaalamuuf na affeeranii turanii sababni isaa isa dura waan inni ittiin mana yaalaa dhaqu dhabee jedhee waan hin dubbadheef jechuudha. Ani garuu anoo waldaa araaraa waan inni ittiin dhaqu dhabee
isin biraa dhufu jeekaabii dhaafan deebi'ee dhufaan jedhe sababii kanaarraan kan ka'e guyyaa irraatti ani abbaa manaa kootii fi mucaa koo isan ooleeraa jedhee moggaase jedhe sana fudhadhee iddoo kana dhufeera. Waaqayyoo carraa kana naaf kennee iddoo kanatti akkan argamu isa godhe waaqayyoo maqaan isaa ulfaatu. Utuun hin du'in, utuun hin badin, utuun jireenyatti jiru waaqayyoo isa iddoo kana naaf kenne galanni isaaf haa ta'u. Kanaaf hundumti keessanii iddoo kanatti kan argitan baay'een akkuma dubbadhe isaan kaan duuteetti, isaan kaan sooromteetti, isaan kaan. Kottu ni siyaasaa dhiisi kottu. Arma sakamtu si dhukkuba. Iita jedhamu si dhukkuba. You are free. Amen. You are free. Amen. You are free. Amen. Afura keessi asadi bakkeetti baasi. Afura keessi asadi bakkeetti baasi. Dabale. Isa dhumaa. Go! In Jesus name. Out! Out! The mighty name of Jesus Christ. Amen. Amen. You are free. You are free. Kai David. I'm of Kesalali. Maltus Kesarbem. Overdose it, Tayafur. It's free now. Run the Alaba Santar, the Alaba Kradi, Alala Boss. Kassida is the mighty name of Jesus Christ. Kay is a knight. Malta, then? Then that Abbey. Of that dubbed. Ashar Mamma Kesailad. Managada. Barbad. Nagada. Uga? Uga. Barabara. Amen. Barabara. Amen. Amen. What's the gaffat? My life in Finnegalte. Oh, my abate. Anani sagalema to the tebe, kararajo tana to do better me? Sitting do better me, karana must do better me. Aye. And I've got a bath take. Is it if Barum Sato? Of in Nagenya, Ganamara against him. Care of you. And I've got you left. Wakayo, Cassidy Male, Rakina Tujra, Rakata, Shamana Monday, Roder Besado, but the Gargasa Gatetta. Ena Gargara, Jubayans, and Iwadana, and Niger. Be a Hanajra Chumberbadas, Magalakan. Number bad, eh? Uga? Uga number bad, and Mera Bamanaki. Alajram to cook. Esarek. Mucaafuu dhe ala ba'e miti kukwattu si barbaadu. Na laali as jiraachuu fedha qabda magaala kana. Hojii hojjechuun dandeessaa? Dhugaa? Okay. Dirree 1100 siin kennaate nagada nagadi ishee rifatanii. Okay. Ati yaada garaa kee geeddaradhu. Deebii tajaajilli kunuu aarsan jira. Thank you. Bari'eera halkan rakkinaa sunnii gawulichaatiin. Eebbiseera mana kee, eebbiseera borsaa kee, eebbiseera qoda bukoo kee, eebbiseera maasii kee, eebbiseera dhala kee, eebbiseera jireenya kee, eebbiseera mana kee, eebbiseera tajaajila kee, eebbiseera, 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 eebbiseera mana dhiiga Yesuusitti.
Walk the light of testimony. ega farfatun sanait akuma sinam marga turtani diberras faite ikamte ebfamte aramagala nakamte waldara rake sajurti ulfina waqayof arka kenyan mila kenyan kane dabne arka kenya walittumne yesusif ebfama nora samni ani farfattu sannayit mulatu njedama nina bukke jiru abba manakoti mituku wagari jedama laftinit radufe asuma magala nakamteti gocha waqeyona gode edduda kana jede dubadde fitu indandau kaninni dugaba ugaru ibe armati ibe arma wagasadin tirakade chuda gafa sa musalpa fakata armeero e damusi qallali mafakata garu salpamiti wagasadi ifi baul fata da kanan badde wagasadi kesatti rakkini gara gara utujuru sana kesatti fayada bunutujuru iben arma kun bajiol kae kanna rakkisu yokan kanna yadde suture acci kesatti mana yala da kuda fi allimi jatamiti galgala naguba ganama naguba boqonna in qabu gafar miko acci na gubuti ka u qama ko gutumatu na gubay chuda mata ko ti kase amma fana mil ko ti tina guba yoro ne na gubu jal qabu kana fota danitu bishanji sanitu na qaqqabu arma ko sna qaqqabu fana mil ko ti sna qaqqabu baru arka ko ti kana sna qaqqabu turani sana ke satti ga ya do ulfata tu ture chuda yeron sun yeron ittigaddu yero ittinattin tolle yeron ittigal galabo yeron ittiganamo bo ture sana ke satti utun jedu wagga sadan kana ke satti baul fata kana mati ko wajin mati ko le jollen ko le na wajinin batani utujrani barakum alamaf kuda afuri yeron barbadamu nakakabe chuda waqayyo me utu gara sadatin darbin dura armike ke sayni sigubu kun itatu jiraturi armike kuno laman sati mo tokodu wature gara mana yala le demu akandandenye yero sana dubacha turte eye armiko kuni dura tokkon uma satu na dukubature erga mucay sa sadafa goda de garu inni tokko sitti dabalame baaje na dukubature naguba qabu indandau makina ke sayron tau yo makina non fude na urgufe armogo kanan dafe jabe se kabadda yo kinnan ya namni natti siketa indandau ijo itike sainjuru naguba kasumatti garu akkamadatti na dukuba yero ijo len dingata dufani na ammatani uu jede taniya nambo a imimani yero sana dangala su imman salpamiti sanarran kan kae alaba yeranu kamame utunjuru akatasa ana fakatasa ti waqayof garu akeka warimwa gafif debi navgochuf garamana koti dufani sanayete satti badde barbadu qamne jechu ran kan kae gafa garamana koti gafa dufani gafisan da gafatan kana ke satti rakkinni ko inni kana kuma jiruti ta'e ibe har matin qabame akkan jiru cimsetan dubadde mana yala da kokanin dandenye cimsetan dubadde armatuna dukuba armato kolle mini kana dukuba armalamma satuna dukuba na dukube jede imachu daf garu wantitti mana koricha da kawanin jirrefi yerona gubutti bishandi lallatini fuden tinka qabadda fota ranan qaba mana kadanna handeddema na dukuba jere imachu dendo garummo guyyata ko kisa guyyata ko dukubi ko yonatti cimele nan duwa jede mu wanan yanef abdi gudda wa kayora wanan qabofi armiko kun baaje na dukuba yerona dukubuti isatu yadda maltu ta edetu yadda anni pata garu wa kayon mo in kadanna sababni sa armiko dukubi sakana jede makatti kenun dendo
sawmni sa sawbi makat lanne fi akimin ukubisa kana nanjede natimu fi amana qorichawane tinna kun qabochud anis ukubiko kana jede hima chufi ukubako wali san barrechud amma guya arratle armiko kun calluma de na ukuba nan fayyetun tane wanin itimana qorichada ke makasa bar wanin wallale fi wanin birrin qamne fi wanin itimana qorichada ke yalamu indendenye fi birrida in qamne fi chuda amma ratle armiko kuni fayyada jedi asawun tinoshe na tulfata sana ke satti erga kun mediati ben boda namoni edusani da walani gara walda harara daqi achi yoratte in fayyita malifin natu yero sanan jeran baye sanimo kottu siyalla erona anjerani ani abdinko gara waqayyo tiyondebe mana waqayyo yonnek gara walda harara yonnek ararinata nam fayyajede abdi gutu waqayyo ranqaban ture isarran kan kae gara mana yala utun indemin iddo kana kan nufufi asuma kesa ujjoto ta waqayyo aske sa to kotti bilbile ufunan dandai yon fina kada tamu indandai yeron jede gabadutti e yenan jedani achuman gara lafa kana nan nufe yeron ufutti ani utun mana koti imbain akasin jede isane chura yo ammani achira kenan ukubako kana ti nan fayya ala na gugame kana kesa namba wanne ukamse kana kesas namba fayyanko sidotina debia garunje yorajin addanu maturte addanu matoji waqayyo jetta yonan jeran malin jer jereni sagafatte utumman ambayin jechu gafan gafi kana sagafadu kuni mo argameti yada waqayyo tanani nanjer abju kana manatin abjo deru fe jechu yada ko techu koti eron garala fakana dufuti nan dufe namni waqayyo iddo kana ti naf kadatana itajjaramo seguba you are free amen you are free amen you are free amen afra ke siyasa di bakete bas afra ke siyasa di bakete bas dabal saduma go in Jesus name out out amen the mighty name of Jesus Christ. Amen. You are free. You are free. Kuma amma argitani erona kadata mutti yero sanatti nandadabe wahanaka angala awinna kesa angalae umnan dabe nankufe yero sanaka ase nagangutun fayangutun qabanni gutun anafis manakotifis ebi nagan fayininafte kanaf samni waqayyo waqayyo isakka kanati nagargare isakka kanati nafdabate isakka kanati baake safala narakase isakka kanati dukkana narra cabse waqayyo nagalate fadda ibeen sun guyya masana jal qabe bade ammaratti omtu wanti sitdaga munjiru eye ibeen sun guyya magafa sanati kase ofinjalledde jiraachu ko tingamade sankale sare ngade jiraachu ko ofjippu yaddo jirenya yaddo dua jale santure waqayyo sana unduma narra cabse guyya gafa denatina kadatameti kase e batu mana ko tiftae e batu jirenya ko tiftae ani fayyako duwada fakka waye armakoti fakkana kadata mun barbade namni waqayyo nalale azraachu feda gabda magalakan ayye ojojo chundandesa ayye oga okay direku mani batako sinkenna te nagada nagadi shen ko tsede ayye nadagay ati yadaga rake gedaraddu ha debi tajaji de kono arsanjira namni waqayyo garu akuma sinamma argitan birri kuma dibato kolenu fkenani kulo idowul fina qabesa iddo argama waqayyo iddo waqayyo itida namota baana motarra kas akano jeddu fille iddo kana nafkenani jiru nafayema mejira kana fille samni waqayyo waqayyo nafgalate fadda a
akkuma namni waaqayyoo guyyaa sana dubbatanii ati har'a waldaa araaraa keessa jirta. Eeyyee iddoo kanaa ijoollee koo fudhadhee maatii koo guutummaan guutuutti iddoo kanatti sassaabbadhee kana booddee iddoo kanan jiraadha ammas asuman jira. Waaqayyoo na gargaareera akka kanatti waaqayyoo na kabajeera akka kanatti waaqayyoo waltajjii isaa irratti na deebiseera kanaaf keessas alas kan jirtan waaqayyoo na galateeffadha. Tole gaati warraa keessan faarfattuu sannaayitu waa baay'ee isaanii ukaafteetti mee gabaabsaatii waan isheen hin dubbanne dubbadhaatii waaqayyoon galateeffadha. Maqaan waaqayyoo galateeffamu bal'aasaa isheen kaasteetti dhibee harmaa gaafa jedhamu namni kan inni ofirratti sodaatu kaanseriidha. Kaanserii jechuun immoo dhukkuba addunyaa kanaa keessaa dhukkuba ajjeesaadha ajjeesuudhaan dhukkuba beekamudha. Kanaaf erguma isheen dhibee kanaan qabamtee namoota baay'eetu du'an addunyaa kanarraa godaane. Du'a sodaachuu qofa utuu hin taane hojii waaqayyoo kallattii barbaadameen galma barbaadame biraan utuu hin ga'in immoo du'uu hin qabnu kan jedhu immoo abdii akkasiis waaqayyoo irraa waan qabnuuf sana keessatti harki waaqayyoo baay'ee nu wajjin ta'ee nu gargaaree nuuf dhaabatee dhukkubni sun gaafa itti ka'u hin gubaa qaama ishee guutummaa gubaa mataa bahu humnaa oliitti dhufaa joonjiin jira bifi ishee bifa namaan fakkaatu utuma jedhu kiiloon ishee illee gadi dhufee gara. Kiiloo 40 gadi gara sanatti illee yeroo isheen itti dhuftetu ture waan ta'eef walumaa gala ba'aan waaqayyoo mana keenyaa irraa kaasee ba'aan waaqayyoo haadha manaa koo irraa kaasee ba'aa salphaa miti. Kanaaf namoonni akka keenyaa abdii kutattanii turtanii waaqayyoo waan hundumaatti qorichaa of irkaa akka inni qabu amantanii fuula waaqayyoo yoo dhuftan lafa argamuu waaqayyoo waldaa araaraa yoo dhuftanii waaqayyoo dhibee keessan hundumaattu isin fayyisa. Kanaaf waaqayyoo sanu gargaare sanu fayyise isa mana keenya nagaa godhe maatii keenya nagaa godhe waaqayyoon sabni akka nu galateeffattan hin barbaanna. Maqaan waaqayyoo eebbifamu. Walitti qabnee dhuga baatii isaanii hundumaa isa dhibee irraa isaan fayyisee mana isaanii eebbisee jireenya isaanii eebbisee iddoo aarsaa isaa irratti ishee dhiyeeffate Yesuusiif itti daballee harka keenya walitti tumnee galata guutu. Zammaarii Sannaayit Mulaatuunnaa Baalabeetuu Atoomii Tokkuu Aggaarii Kozziyu Kanaqqamti Katamaa Neemattuut. Zammaarii Sannaayit ምስክርነቷን ስትሰጠኒ ለሶስት ዓመታት በጡት ህመም በጣም ይታመም ነበረ። ያቃጥለኛል ሰው ሰላም ሲለኝ እንኳን ሰው ሲነካኝ አለቅሳለሁ በጣም ያመኛል። ሰውነቴን በሙሉ ስለሚያቃጥለኝ ደግሞ መተኛት አልችልም በጣም ያቃጥለኛል በጣም ያመኛል። እንዲህ ለሶስት ዓመታት በጣም ተሰቃየው ሐኪም ቤት ለመሄድም የገንዘብ እጥረት ነበረ። እና በዚህ በጣም እየተሰቃየው ነበረ። ከዛን ሞአ ቲቪ ወይ ደግሞ ሞአ ቴሌቪዥን እኔ ቤት መጥቶ ኢንተርቪው አድርጎኝ ነበረ። እዛኔ ሲጠይቁኝ ያለውበት ሁኔታ ብቻ ሳይሆን የሚያመኝ ነገር በጣም እንደሚያሰጋኝ ወይ ደግሞ እንደሚያስጨንቀኝ ነገርኳቸው። እዛ ላይ ያዩኝ ሰዎች ሌሎቹ እናሳክምሻለኝ ይሉኛል፣ ሌሎቹ ደግሞ ወደ አራራ ዋቀያ አዱኛ ቲቪ እጂ እዛ ይጸለይልሽ ይሉኛል። እኔም ከዚህም በፊት እዚህ ለመምጣት አስብ ስለነበረ ለአገልጋዮች ደወልኩና መምጣት እችላለሁ ይሄ ጠየቅኳቸው አሉኝ። እኔ ወደዚህ ወደ ወልዳ ክርስቲያና አራራ ዋቀዩ አዱኛ መጣሁ። የእግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታየም ጸለውልኝ። እንግዲህ እኔ ሐኪም ቤት ስላልሄድኩኝ እንጂ ብዙ ነገርን ፈራ ነበረ። ካንሰር ከሆነም እንግዲህ እዚህ ዓለም ላይ በጣም የሚያስፈራ በሽታ ስለሆነ በጣም ይሰጋ ነበረ። እግዚአብሔር ያኑን ቀን እግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታየ ሲጸለውልኝ ከጡት ህመምም እግዚአብሔር ሙሉ በሙሉ ፈወሰኝ። እሱም ብቻ ሳይሆን እኔ የመጣሁት ጡቴን በጣም ስለሚያመኝ ለማጸ ላይ ነበረ። የእግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታየ ደግሞ 100 ሺህ ብር ሰጥቶኝ ባለቤቴን አንተ እዚህ ትሰራለህ እሷ ደግሞ እዚህ ታገለግላለች ወደ ነቀምት ተመልሳችሁ ማገልገል ትፈልጋለሽ እንዴ ብሎ ሲጠይቁኝ አዋልካችሁ ከቤተሰቦቼ አሁን እዚህ ነቀምት መተን እዚው ቤተክርስቲያን ያገለግልኩኝ ባለቤቴም ልጆችንም እዚህ መጥቻለሁ ነቀምት ትገኛለሁ ቲቪ አራራ ያገለግልኩ ነው ብላ መስክራለች። እኛም ለዚህ ሁሉ ለእግዚአብሔር ክብር እንሰጣለን።